Jaalalti jaalalaa argachuu malee hin qabdu fala. Hirriiba si dhorgee si wallaalchisa mala. Yaadan si dhiphisee si jijjiira amala. Jaalalti hin mul'attu yaamanis hin owwaattu. Ati moo gurraatti hin barre bifa siitu. Humna addaa qabdi tan onneen boojitu. Imalli jaalalaa hin dhabu gadaadha. Onneen si rakkisti. Fiixi caaltu. Dheertuudha. Okay. Imalli jaalalaa hin dhabu gadaadha. Onnee sirarraa sun takka itti yaadaa deebisuudha qabda. Deebisaa eeggatta. Deebisaa argachuuf dirqamuudha qabda. Okay. Deebisaa argachuuf dirqamuudha qabda. Jaalalti hin mul'attu yoo barbaadan ijaan onneen itti argita. Sammuu fi yaadannaan. Jiruun too gammachuu ati anaaf gammadaan. Jaalalti tee buqqaadha malkaa yaa'ee dhugeen dheebuu baha akka hin seenee jalqabee qaqqabee qoradhee hubadhee gubaa dadhabadhee onnee too baqadhee fedhii onnee teetii too tahuu abdadhee qindii jiruu kootii ji'een si filadhee. Xurree koo jalqabaa galma koo xumuraa bitaaf mirga laalin ati anaaf tura. Sin jaaladha je'ii qalbiin na gammadaa filannoo kootiif. Adawwiin jaalalaa tan gadii fi gaaraa naatee haadha maatu taatee bubbee daaraa gammachuudhaan jiraannaa nutis bara baraan. Nigaa. Fiixi waan jiru hundi. Wallahi obariidhaan ta'u. Hanganumaa fi No, wallahi dhumuu qaba. Dhumuu qaba. no. Okay. Walaloo tokko wayii silaa qixxee isaaniirraa dubbisee guutuu isaan argadhe inshaallah guutuu isaa kan anis si wajjin kan jedhu sana inshaallah anis si wajjinii jedha. Okay. Silaa utuu naaf taate akka yaada kootii silaa utuu naaf taate akka garaa kootii sabbatan si godha sin baasa mudhiitti yaada sammuu kootii siinan wal jijjiiraa dura koo si kaa'een si boodatti riiraa silaa qabbana onnee koo jalan si qubsiisaa ganamaaf galgalan waan gaariin kunuunsaa afaanin si waameen waan hamaan dubbadhu funyaan si urgeeffatteen kan biraan fuunfadhu waadaa ansiif seenu harka kan kee qabee cabseen tarkaanfadhu yoon ofillee cabe amartiiti herbuuf quba koottis keessu du'us lubbuun turus ofittiis hin baasu of taheen siif taha galmaaniin si gahaa rabbii kan koofaanaa sumatu naaf taha sammuun koo si yaadaa onneen siif dhiphataa baasii natti himee atoo na jaallattaa anoo jaalala kee anaa jaalala koo baasee sitti madhu hagam na amanta akkan si jaalladhu utuu namni hundi dugda sitti galee waan qabu guurratee utoonni si lolee nama qofaa miti dabalatees jinnii duutus yoo jiraatte anis si wajjinii utuu badii uumtee fuutee murtee du'aa bakka kan kee bu'ee anatu siif du'aa kan kee na godhatte toltee haala keenii duutus yoo jiraatte anis si wajjinii fuulli kee siif ifee kolfuu keen barbaadaa dallansuu kee arguun keessa koo na waadaa guyyaa koo bareecha kee guyyaan bareenni duutus yoo jiraatte anis si wajjinii duutus yoo jiraatte anis si wajjinii jedha isa dhumaati cufeera.